Amantii keetiin qaldii hin beektu argeen jira. Kanumaafan si malee baqadhe durba biraa. Haqa rabbii kee beekta kanaafan si simadhe. Haadha ijoollee haadha ijoollee Haqa rabbii kee beekta kanaafan si simadhe. Haadha ijoollee kiyyaa naaf taata sin filadhe. Hamman si wajjin jirutti halkaniif guyyaan seeqa. Nama qara nama haqa rabbii beekutu haqa abbaa manaa beeka. Anis Wantan wanti jaalalli kee keessa kiyyatti margeef sodaa Rabbiiti qabda sanan si keessatti arge. Ati anaaf qaaliidha qaalummaa kee nan beeka hanga ati naaf dhuftutti obsaan taa'ee sin eega. Hunda sii block godhi sheyxaana nu jiddu naaf ati walii gallaan diinni waa tokko hin fiddu. Nam tokkoof gurra hin kennin beeki ilmi namaa bofa waan tokko hin sodaatin an yoomuu kan kee qofa. Walaloo kanarra si deebi'uun barbaada. Irra si Anis irra deebi'e. Tole. Biqiltuu koo lubbuu koo. Sagalee sagalee keessa bareedu. Ishi. Biqiltuu koo lubbuu koo intala sanyii mootii kanan jiraadhuuf si Biqiltuu koo lubbuu koo intala sanyii mootii kanan si jaal kana Biqiltuu koo lubbuu koo intala sanyii mootii kanan jiraadhuuf si'iim walakkaa qaama kootii Namni baay'een maal isii jaallatte jechaa jiru maal keen jibba mee atoo qashtii kanaam yaa tiruu An wantan si jaalladheef qabeenya kan kee laalee Yookiin bareedinni fuula kee shamara biraa caalee akka sitti hin fakkaanne Biqiltuu sittin hima waan tokkon sirratti arge kanaaf guyyaa guyyaadhaan jaalalli kee na cima Wantan sirratti arges amantii keetiin qaldii hin beektu argeen jira kanumaafan si malee baqadheem durba biraa Haqa rabbii kee beekta kanaafan si simadhe haadha ijoollee kiyyaa taat naaf taata sin filadhe Haqa rabbii kee beekta kanaafan si simadhe haadha ijoollee kiyyaa naaf taata sin filadhe Hamman si wajjin jirutti halkaniif guyyaan seeqa nama haqa rabbii beekutu haqa abbaa manaa beeka Anis wanti jaalalli kan kee keessa kiyyatti margeef sodaa Rabbii kee qabda sanan si keessatti arge. Ati anaaf qaaliidha qaalummaa kee nan beeka hanga ati anaaf dhuftutti obsaan taa'een si eega. Hunda sii block godhi sheyxaana nu jiddu naaf ati walii gallaan diinni waa tokko hin fiddu. Nam tokkoof gurra hin kennin beeki ilmi namaa bofa waa tokko hin sodaatin an yoomuu kan kee qofaa jedha. Sitti tolee? Itti tolee. Jaallattee? Sirriitti. Tole. Jaallattee qofaa. Ati jaalla ati irraa gammannaan baqa malee barbaada. Si gammachiisuuf hin jiraadha. Jechi kun nan gammachiisne taanaan maaltu nu gammachiisa? Nama haqa rabbii beekutu haqa abbaa manaa beeka. Haqa, haqa rabbii waan beektuuf haqa kiyyas akka eegdu abdiin sirraa qaba. Wanti kun immoo calleen kun baay'ee sirraa bareeda hin baasin. Uffadhu yeroo hunda. Baay'een qaba garuu asiin qabu malee kan aadaa. Kanati suuraadhaan kaase sirra. Kana suuraadhaan kaate hoo? Inni as hin jiru tokko jiru. Suuraa sana eessatti kaate? Baay'ee bareeda bara. Ijoollee wajjin ayyaanatti baanee. Baay'ee bareeda. Feesbuukii kee jalaa ilaalaan ture. Galatoon aadaa. Rakkoon qabu maa jaalala kee natti himachuun durbi yeroo duraatiif dhiiraan sin jaalladha jettee baaftee dubbatte koo si qofaa miti. Atis atis ikkoo dursitee waan na gaafatteef malee anis duraan keessi koon si yaadaan ture keessaan dursitee waan na gaafatteef malee. Hin sodaatin garuu amma namni hundi siif bar siif hubataniiru waan ta'eef. Kiyyaas naaf dubbisi. Mee biqiltuu naa dubbisish. Waan naan jettu hin qabdu otoo. Akkan gammachuudhaan rafu. Akkan garaa fayyaa rafu. Miitiin si godhaan dhagee. Sagaleen kun achi hin deebisu. Guys ka isiin ka isiin naaf dubbistu waraabaa naa ergaa keessaan. Shillimaata qaba namni waraabee naa erge. Lamaan barreessu. Is tole. Okay. Tokko maal jedhee? Bakka adiis hin dubbadhu. Si dura gaafate naan jedha bara. Dhuguma dammaati na barreessu. Miidiyaa waan qabe gadi Wama dhagaan hunda dhugaa ture. Hojii keenya wallahi naa gootii. Biqiltuun gadi qomi. Wanti maal dubbatte sila maalin dubbadhe? Miidhaan qaama isaa. Rakkanni dhiira baranaa waliinis. Faame Wayye. hin dubbatin miti dhaggeeffadhu miti si godha. Maal jetta hayyee tole hin dubbadhu an. Yoo dubbatte waan jettu. Kunoo cal calluma eresh. Qoy mute Hin dhaga'amamti amma sagaleen koo. Okay. Sabboonaa Oromoo ammas kan amantii nama hunda keessaa onneen si filattee si qofa jaallatti. Kan waliin dabarsinee gammachuu fi gaddaa dhuguman siin jedha kennaa addaa qabda. Hunda namaa keessaa wantin si filadheef hunda no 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 coherence deebi'a. Sabboonaa Oromoo ammas kan amantii hunda namaa keessaa onneen si filattee si qofa jaallatti. Kan waliin dabarsine gammachuu fi gaddaa dhuguman siin jedhaa kennaa addaa qabda. Hunda namaa keessaa wantin si filadheef hundumaa caalchisee wantin si jaalladheef situ nama gaarii ammas hayyuu namaa qaamaa fi qalbiin koo si'iin oogganamaa. Jaallattu keessaan yoo dhiistes ni dhiistaa akka nama garii hin qabdu fakkeessaa kanaaf natti toltaa hunda namaa keessaa. Ammas dabalatee sodaa Rabbii qabdaa tokkicha isaatiif qolee gadi cabdaa. Ammas hin dhageessu jette jettee namaa adda baastee beekta wanna gaariif hamaa kanaaf onneen kan koo si qofaaf bitamaa. Ati faarsee bulaa miti Ati faarsee bulaa miti garaa keetiif jettee diina jalaan ka diina jalan kaattu. Ollaadhaa beela'uu ofii bal'ifattee tasa quuftee hin nyaattu. Yoo argattes dhabdes yoomuu gammadaadha. Kanaafin siin jedhe hunda namaa keessaa ati anaaf addadha. Ol baasee gad buusee waa'ee kan kee yaadee jecha tokkoon si ibsuuf nan dhabe barbaadee. Hin jiru. Eeyyeen hin jiru jechi si madaalu jechi si hin gitu. Har'a irraa qabee agartuun koo lamman si malee hin argitu. Har'a irraa qabee agartuun koo lamman si malee hin argitu. Si tagabba'ee hin jiru sagaleen isaa. Baay'ee natti tole takka akka har'aa gammadee hin beeku dhugaa hedduun gammadee በጣም thank you ወላሂ በጣም ደስ ብሎኛል። Yaa. Humnaa ol natti taarta bar biqiltuu. Ishi. Arramaa nu waliin taa bultu guys. Dhaggeeffachuuf qophiidha? Ishi hin dubbatin ati. Aadaan kun aadaa Jimmaa teettemi? Ishi dhaggeeffadhu. Uffata aadaa Jimmaa biraa qabda. Dirredawaa jira kaa an amma nan jiru. An hojiif bakka biraan jira. Mana qaba garuu. Tole dhaggeeffadhu ishi. Biqiltuu koo jedha mata dureen isaa. Biqiltuu koo sany biqiltuu koo lubbuu koo intala sanyii mootii kana Nyaanne. Ammallee moo maaliif? Maa baarasarraa appitaayitii koo cufamaa. No, nyaata nyaachuu qabda. Na jalaa beeloftaa nyaata bareechi nyaadhu. Sa'aatti nyaattu hin dabarsin. Okay, sumaaf jecha. Tole bishaan nu dhuydee. Yes. Yeroo sagalee bilbila keentinaa sagalee gadi qabame. Silkiin tokko hin jiru wallahi. Bilbilli tokko na bira hin jiru kunoo dhaamaa. Maali rakkoon garuu? Maaltu akka kana godhe hin beeku wallahi. Maal akka ta'e hin beeku ani bakka tuqanis hin beeku. TikTok kana badaa miti.